bulchiinsa magaalaa Shaashamanni Taala yeroo fi kennaa tajaajila manneen hojii mootummaa irratti hayyoota waliin mari'atame. Marii kanarratti barreeffamni hojiilee misoomaa gurguddoo magaalicha keessatti hojjetamaa jiraniif akkasumas tajaajila manneen hojii mootummaa keessatti jijjiirama jiruu fi dhimmoota xiyyeeffannaa barbaadan jedhaman kantiibaa magaalichaa obbo Woshoo Kadiriin dhiyaatanii jiru. Qorannoo kan tajaajila taasifame tarkaanfiiwwan fudhatama jiru jechaadha. Tarkaanfiin kun hin jalqabne itti fufa. Kanaaf tarkaanfii of eeggannoo afaanii waa jedhamu hin jiru. Of eeggannoodhaan barreeffamaan nama 152 kennamee jira. Namoota yeroo baay'ee nama boochisan galiin magaalaas akka guddanne ta'u namoota keessattuu kaartaa pilaanii yoo biratti mana kalafaafan xumurame kan isaa gara seektara nu jigeera deebi'ee ijaaramuu qaba. Karoora 1,700,000 fi 11,000,000 raawwansaa 1,400,000 irra jirra. Jijjiiramicha dhufe utubuudhaan nageenya naannoo keennaa eeggachuu qabnaallee dhaaman hooggantuun biiroo dhimma dubartootaaf daa'imman Oromiyaa aadde Jamiilaa Simbiruu marii hayyoota waliin taasifame kanarratti yaada barreeffamaa dhiyeessaniin hirmaannaa lammiilee badhaadhina hunda galeessaa fi hormaatiilee jijjiiramicha keessatti mul'atan furuun biyya waloo ijaaruu keessatti gaheen hayyoota olaanaa waan ta'eef hayyoonni gahee isaanii bahuu qabaalleen akeekan. Biyya kanaaf maal buuse? Umriin kiyya dhaloota kiyya irraa osoo hin ta'in kan lakkaa'amuun isarra jira. Bu'aa biyya kanaaf buuse hayyummaan kiyya, barachuun kiyya, hawaasa kiyyaaf, uummata kiyyaaf maal fide ka jedhu kun uf gaafachuu. Yeroo ammaa kanatti diinni biyyattii bittinneessuudhaaf alaa fi keessaan yaalii taasisaa jira. Finxaaliyyiin ana malee jiran alaabaa tokko jedhanii biyya diiguudhaaf sochii taasisaa jiran hayyoonni irratti dammaquudhaan biyya isaaniitiif dhaabbachuu qabu jechuunis dhaaman. Finxaaleessummaan hammeenya. Hamaa diigumsa biyyaati. Ana malee kan jedhu anatu beeka. Amantaan illee kiyyatu oli. Amantaa kiyyaan alatti ka waaqaan rabbii waliin nama fidu hin jiru. Kan keessirrii miti. Biyya diigumsatti geessuun wal jibba labsuun hayyuun kun irra mari'atee gahee fi baachuu qabaata. Mootummaan cimaan akka jiraatu immoo hayyuun ijaaruu qaba. Hayyuun deeggaruu qaba. Hirmaattonnis jijjiiramicha keessa fooyyee jiruu fi namoota fooyyee hoo qaban jedhanis kaasanii jiru. Nageenyi kan nama hundaati jechuudha. Yoo nageenya hin jiraanne ani hojjechuu hin danda'u, barsiisuu hin danda'u, waan kamiyyuu godhuu hin danda'u jechuudha. Nageenyintuu mataa isaa karaadha waan ta'eef karaan biraa hin jiru. Kanaaf dhimma nageenyaa irratti xiyyeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Hawaasa boochisuu keessaa baanee harka hawaasa laaluu dhiifnee hawaasa keenya yoo tajaajille rabbis nu cinaa jira. Hojii kennas hin hojjenna. Magaalaa kennas. Biyya keenyas jijjiiruu hin dandeenya. Meeshaan kaleessa birrii kudhanii hadha birrii diddamu guyyaa guyyaadhaan ol dabalaa deemaa jira. Namni amma ifin jiraachuu dadhabee jireenya itti hadhaa'aa deemaa jira. Haaluma walfakkaatuun abbootiin qabeenyaa fi daldaltoonni aanota godina Arsii Lixaa irraa hirmaatan waliin mari'atame. Bulchaan godina Arsii Lixaa obbo Ahmad Hajjii jijjiirama akka biyyaatti jiruu fi qormaatiilee jiran bira dabruuf badhaadhina hunda galeessa fiduun mata duree jedhuun barreeffama hirmaattotaaf dhiyeessanii irratti mari'atanii jiru. Ilaalcha garaagaraa qabaachuu dandeenya. Biyya garuu tokko qabna. Biyyi tokko qabnu kun ammoo yoo rakkoo keessa galee qabeenyi kalee horannee itti dadhabnee itti miidhamnee halkan guyyaadhaan qabeenyi horanne sun rakkoo keessa galaa jechuudha. Daldaltoonni qabeenya itti dadhabanii horatan kan ittiin jiraatan yoo nageenyi jiraate waan ta'eefis nagaa keessan akka jirtanitti eeggachuu qabduulleen dhaaman. Nageenya amansiisaa naannoo keenyatti godina keenyatti aanaa keenyatti magaalaa keenyatti dhufuu danda'a jennee ilaaludha. Mootummaa cinaa dhaabbachuu qaama nageenya cinaa dhaabbachuu. Hirmaattonnis haala yeroo nageenya mirkaneessuu rakkoo qaala'insa jireenyaa fi hanqina kennaa tajaajila manneen hujii mootummaa keessatti mul'atan kanneen fooyyahuu qaba jedhan kaasanii jiru. Wanni natti tole hima dhagayaa akkaataa amma bulchoonni warroonni godina kanneen itti nama bulchaa jiran waan namatti tolaati hima dhageenyaa bee. Keessoo keessa laaltanii taniis laallee irra yaattanii. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhina godina Arsii Lixaa obbo Mohammed Hussein gama isaaniitiin. Dhimma nageenyaatiif bu'uura kan ta'aa jiru immoo amma dhimmi guddaan qaala'insa jireenyaati. Qaala'insa jireenyaa isin wajjii wal qabatu. Maal eegdan magaazanni abbaan magaazanaa tokko tokkoon kan beeku isiniif. Yoo wal saaxiltan wal saaxiltan yoo wal saaxille gaafa bira geenyu madadaa sammuu nuti tarkaanfii fuudha. Biyyi nagaa yoo ta'e daldalattan. Biyyi nagaa yoo ta'e qabeenya horattan. Biyyi nagaa yoo ta'e. Qabeenya irratti dabalattan. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Walisootti sayyoonni dhimmoota nageenyaa fi qaala'insa jireenyaa irratti mari'ataniiru. Ergixaa gonfaa gabaasaa dabalataa qaba.
Marin kutale awasa dadda wale na demso majru ayota wale nis bulchin samagala wale soti maria tameram. Hayo ni marikana rati argamanis motu manoso yero kamiyu wano jatofi oja chof karorse unda dura ayota kutale awasa bro hana kanan maria chise rako wanfala hinargane hinjuru jaran. Motu mankeso saalan kulkule surra egalem kalen sajirenya farati oja choka kapus ake kanirum. Erga partile mor katota bro wajinin oja chudende partim badarina. Sejain sekeso sarati malif di kukuro tato kutoku umi. Arras racu kabuan deyf. Amma malinne kan nurakisu isa cimena sani sanafudan net isa kanat tidane titifuf narikar fundurati. Cimena bayis. Lafina sanu didabina sanu. Yang naya yoni maricara termaatan kasan galte oji bulcin sama galit cak atau erun ermaatun nikunin matan sani formatara kolejran iftau rai galé akaboti kalesa walaupun mabia sani wardia atau kabukan naman adibrani amdisa kanti babulcin sama galori sofi obabar rabaksu itiga fatama wajra parti magalit catim. Jijira mafiludaf hayo thamale esa juga undan lesu kanaf ama wahundu maafu hangga fatay kanamun. Abanyo Marian jijirama hunda gales hundi Kenya keset hirmachu dande hundi Kenya keset fayadam chalatmo biya Kenya rakko amashin keset jitu kesa basu dandau kesa darbu dande egere biya kana murtesu keset shorri kesa dolana da sena kalesa kesa baye gare da baye cululuka da biya kana keset jijirama barabara kufut keset gen kesan gelen chati Gaya kalesa turisan ada, sena kalesa bereda turisan. Harta rata timbo debile dibungkamnu, cile dibungkamnu, balesungkamnu, fokusisungkamnu. Begum sakingnya nimo wara borunur rawa bayi egatu tunu dua bajarawante. Isa kanada abandi hujin miojacu kamnu arrakane. Gaya kenya begini hundum tu bakajerut gumacanur raba pada musana bocun. Baye garia kata usirit lalung garia. Udmar fakatu marina yota kun sararka gudana shawakke balitati magalatu lobolotti taameram. Bulchan gudana shawakke balitahu butaye gudisa gamasanitin ermanna undagale samale barani nimirkana wanteif marin kun barbaj sejaran. Gaya yotas ake kun. Miyaka umutiti akkamiti tokotani tokumma kinye jimseni tokumma kinye finne akkamiti biya kana fungurati chisu dandinya. Akibat romia gudidi tana maka ofaran fonte gudjang gudisna. Kanjurun mari berbaca lagi. Hayun ni marikan ratir matanis berbaca semua mari cap jujiram biatin kesa jil tu kasun. Wanto tamu tu man erat tu jatuh kabus kasanirum. Biji mana dua mari nabar. Biji lagi kesa mari jiran tuju. Anak lagi kesa baru kini berbaca saat. Tamu tu manis bukan sis. Lebihnya kesa kilometri. Kormatilen ke safala jiratanis motum mannan noromia fayedamu mamata samir kanesu viru kamuchala oja chajira kanjiran gursa presidenti motum mannan noromia obbo Shafi Husseinim. Wan tefis chimanota walin kamnu chimsacha rakule jiranis mofruf ni ojatama garu motum sayota orana taus hubat chisan obbo Shafin. Samir gan tagamani wara kangani kan ruka basubar barajuru. Akasanur ka imbabile mara bolu. Kanisa kaniti dwe, kaniti hitame, kaniti korabam, kaniti bijabe, kan godan ayuban. Kanisa kore chati kan dure, ammas kore chutru dira. Mari rakuna genya fi bulcin sagari furrati tiye fatima galota dukami fi batu tista amiram. Gabaso ajra remote communication magalota kanneni kiya bule hakatan tresam. Marin haliyero biyaratiti yefade hawasa abboti kabena fi hayyot hadda dar machisu magal dukhamitam. Marijirato gantum walda uji gam taurume adema sarita safas argaman. Termato ni walta jichas gamna gen nati bulchis garitin kolejiranis khasan. Eye magara kudala mafi kudafuri haramsi sudaf prosesi adada de nami tokara kuta kata baka bonya tinje chura. Anggap mati itu ia maharam si surat dabam itu yang thaye lafa thaye itu ini malah format ada begini jira. Sistem yang naro sama jaram itu sistem yang naro suka bu abba kabinnya timit. Sekitar sana hana sistem yang naro suka bu.
waragatan barresani iskriptu dan barresani zamanit bodamu sistema inaruf samiyari tani dzanito maitu ankuma lama mafikud afori la fatayjer gira tota magala kalatti yokin kara mana jirenya itti argatan oto halli mijaye kuwan bulchis garif nagena walqabatani biyatti qura jiram furufi kayna jotaf qamula wasamurti sahajiran antiba magal du khama babdu jarir abdurro kafifi khumya wasni khasefis jadan wali galte biyolesa ummanni ke nagabu baisara raf debsu daf yali wodetu jira warriamma maqabiya jedhun wonni ratto lingalim bayetu jira wonni arara barbadu warri saba jedhamus midda san qabatani kara kana nal de manjira wantef kanaf nazi challenges ye gize gudda inji miyalqu nacho jijjeraw sharafa bi ala kana dabu dans warshane du hojida bajiram hoda abatanga hojeto nachi gese jirasun hojida beto tae bo mata magala kanatis hamotu matas ne ta jechud waye sharafa jijjeraw bi ala kana tisodo tilalame toy mal formata etkenname ugantu walda ujigam tawru mi addi masarata safasis gafia wasni khasef itidawunis akas jidan furmanni wanu lumarattu yechu wanti tikarra kase anga wangur guddat jalqaba namnu ndumtu quba qabur ofitti qabe rakonne ikata duwal fakkatun marin aliyro rat yefate ayyota fi darga gotur machis magal batu tistam ayyonif darga gonni marichira tirmatanis juwan gamna gennatin ojata majrain amas jajjabe samataus amas gam qala jirenatin tiye fanu barbadis hasan anakka biyat tibala de maru gama gamana tukun be kristani gubata kun maskin gubata kun lubu naba bata ballani amga jira daga jir yo ana sitta badde rakko azjiru tasgabe se ka achin abata jechan odo acitti balan gurdan ba odo rakonju kete natana atalin nagabuna rakojata rakojanne ralle argisi ibne ralle funduralle hujige na hata ubul agenne motum manay goli ne birajil malif wan tasrufaji romit wan isha ifal huwa mullatu akenna huwa fanne huwa mullatan bayna magdisi soni dalagam namnu guya guya antu ajir namnu guya guya samawaje manni ku bataje mata aku ya dafgafi man kisa khanif debi khinnan kandiba magal batwa bgezan da jene terga gonni fi ayoni jars biya khesati qod khesan adidru man batur tanqimsas aman ibi jel kabata ti bu ku ku wodi ne bayetu ijjet no ni ku ku wodi tirani wodi jars ti ri kan ne jira jar nam shi wona je si kadi bu jarsam akas bu kasib baka wodi ti de ta yo kan mo nu rajrat yo de kan mo nu rajrat undi ke ye wodi kam bi ye wodi amanta gadat undi wodi ku ka ke amanta to ko mi ka na amanta to ko wodi gari amanta to ko ka amanta to wodi ti ne mo ye ku rajrat gabasi khadimot communication magalot dukam batuti Kudina Shawab Hatti Kamule Nawasa Fi Hayyoni Motuman Imotana Genya Fi Dangarra Titi Yifanono Jechua Kakabuga Fatan Kudini Chati Marin Imotawa Summa Fi Siyas Dinek Dira Titi Yifati Magala Dama Tita Amiram Yohannes Banti Dabala Takabam Waltajim Matadure Irmana Kalati Lammiletina Biyaga Mahunda Milkofte Ijarunin Danda Mujedu Kamule Hawasa Fi Ayyota Kudina Shawaba Walin Adama Timariyatam Ittigafataman Parti Badadina Kudina Shawaba Ha Obbu Ashanna Fi Ajjama Barrifama Kaumsa Marif Diyesanin Ojigama Misoman Awasumma Fi Siyasan Akka Kudini Chati Ojjetame Irmato Taf Diyesan Irmato Nist Immonina Genya Danga Fintale Summa Tokuma Oromo Kale insa gati fi kulkulina barnota tiye fannu arga chuka bajedan. Duti ora kasatate, gadibu e gande bretisra kasatati, wankana me akkamiti, hambisundan dama du atana. Warrota, nu wal ajje sukana wakin, nu ajje sukana, kesatu, oromo wate e kan oromo warano kun. Maalif, yobar bachisate namasa dafalle fidani mari atani falli nun argamne, fintale yi amara, danga oromia kese seneni, iddo orke jedam nanno sanit rakkoni isan gessen wan baye na magaddisi suda qama na genya kenya nanno sanit tajjesani fitani even qabeyni sanagam irafura tayli agam markasani jira jechuda kana qofa miti
amma yero tokko tokko naanno saytti ni sakatta insa tujra inu maayu na moromo ke sabar badani wan jamulle jira yero ma kana yero kadabar alaban lumutin dabate magara ke jirachu kara kana kubar ugas minje musal fatchi sa jira nu qane sa jira wan kana karatti kamine yu formalitti kai umanni karayu duranis dararama turi amma sarara ke jirachu dangwai danga kanati angara wagga torba tan jira wagga torba ke datti oto namni guinduin jini to kondum an hura bin binne ke satti modum man oromia aske sata unqabu alaba oromia aske satti banne famu gafa jedamu war ummata gegge sukun mal gocha jira akamit ilal wai bin binne wai danga oromia qamni ogan wo calmise ummanno ma gochun dandam yero darbe qaama nageenya keenya shiggodani fitani hidanno zarra yikkatani sirbaadacha ani galani qaamni oromiya bulju callise qarata male galcha jirra mali goda jirra mali galchu qofa miti erga biye keesa galay akamit tordofa mali ordofi keenda mal fakkata eni tordofa jirra harka keesa qaba namni ordofu sunu duula ummata ratti baname kana haga dandamen nulle shoraka ya tabanne nagenyu mata mirkana udan dauda qabaicha haga daimani tidu ajira hayuba etti darbaira namina ganke satmi damaira bulchaite anangodine shawabaha obbo ashenna viordofa godinichatti ojimmi so majlisi qamadirratti ojjetame bayesata weimani rakko kale insa gaba furufis qoda qabajedan karannu basu ni gudda finnolana dinagde dabalu dinagde dabalu mo mishafa wistumma dabalu mo dandeen ojjettoota kenna tajaajilaatti danqaa ta'an irratti tarkaanfiin fudhatamu eegale cimee itti fufakan jedhan obbo Ashannaafiin rakkoo bulchiinsa gaarii fi nageenyaa furuuf tokkummaa fi tumsa hawaasaa barbaachisas jedhan. Kenniinsa tajaajilaa iddoo sanatti kennamuudha qabu kennuu dadhabuudhaan namni 725 walirratti tarkaanfii fudhatameera. Kanaaf naannoo kanatti isa kana cimsuun uummati keenya akka inni sirna kanatti amanu akka inni rakkoo bulchiisa gaarii eeguu siyaasaa eeguu dinagdee inni kaleessa qabu rakkoo bulchiisa gaarii inni qabu sana hiikuudhaa fi asirratti wal taanee hojjechuun barbaachisaadha. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa godine shawaa baha obbo Ashannaa fi Ajjama rakkoo nageenya daangaa furuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan. Koreen sadarkaa adda addaatti akka dhaabatu godhamee jira. Sadarkaa naannootti yookiin sadarkaa biyyaatti tokko lamaan rakkoo hojjetamee sana qoratame seeratti kan dhiyaachuu qabu seeratti kan dhiyaa akka dhiyaatu qabeenyi naannoo sanatti nama dhuunfaarraa kaasee kan dhaabbilee konkolaataan jira ambulaansiin jira meeshaa waraanaa jira lubbuun namaa kan badee jira kuni tokko lamaan ilaalame karaa seeraatiin akka deemu. Kallattii kaamee hojjetamaa jira. Jijjiirama aarsaa qaalii ilmaan Oromoo fi sabaaf sablammoonni biyyattii fidan of duuba deebisuuf qaamolee wixxifatan gamtaan irratti qabsaa'u akka barbaachisus obbo Ashannaafiin waamicha dhiyeessaniiru. Faannoosaa jennu, beeninaa jennu, maalaa jennu, giddugallisaa hoggansa Oromoo kanarratti wanti ni deemaa jiru jechuudha. Kanaaf dubbiin deemaa jiru kun jibba tuffii saba keenyarraa qaban irraa ka'anii waraana banuun diigumsa fiduun waan adda addaa gochuun kanarraa ka'a waan ta'eef kana akka sabaatti akka lammii biyya tokkootti akka hayyuu tokkootti dhimma kana sirriitti hubannee fuuldura dhaabbachuu danda'uutu nurra jiraata. Mariin abbootii amantii fi jaarsolii biyya hirmaachisee godina qeellam wallagga aanaa hawaa galaanitti taa'ame daanyee tafarraa dabalata qaba. Tokkummaa keenya cimsannee nageenya waloo keenya seeggachuun mootummaa mirgaaf walqixxummaa amantaalee eegee hojjechaa jiru cina dhaabbachuu qabna jedhan abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa godina qeellam wallagga. Namni waan gaariitti bahu tokko qormaanni isa hinaaf waan ta'eef qormaata keenya kana keessas karaan nu ittiin bahuu dandeenyu wantoonni gara fuula duraatti gochuu dandeenyu wal taanee tokkummaadhaan mootummaa akka ittiin mirga amantaa hundaa walqixxeessee kaleessa amantaa tokkittiidha kan. Fannifamee gubbaatti himamaa ture har'a garuu amantii hundi walqixxaatee amantii hundumaaf kabaji godhamee abbootii amantaa qabatee mootummaan kun adeemaa waan jiruuf mootummaa akkasittiin abbootii amantaa qabatee deemu kana bukkee gurree nutis gargaarree bakka qormaata nutti dhufes rabbiin kadhataa keessa bahuu qabna. Aanaan hawaa galaan aanaa biyya nageenyisee beekamaa manni ishee kan keessatti hin guban manni amantii ishee kan keessaa hin guban. Sabliif sablammiin kan walitti hin buune
biyya qulqullu biyya nagaa ta'uu see aanaa biraarraa warra dhufan hubatanii utuu galanii gaara ummaa qabu hin fudhadhan. Nu ta'uu qaba eenyuyyuu aanaa hawaa galaan ta'uu qaba. Aanaan hawaa galaan hojiidhaaf jireenyaaf hookaa hookaate malee ammeenya kan biraa sabaaf sablammii wal qoodanii dubbii uumuu amantiidhaan wal qoodanii masgiida walirratti gubuu bataskaanii walirratti gubuu hin qabnu. Boris akkan qabaanneef immoo nuti abbootiin gadaa jaarsoleen biyyaa abbootiin amantii hundumti keenya wal qabannee yookaan biyyi keenya wanta tuqamuuf wanta bulbulamuuf hin qabu. Nagaan akka bu'uuf kadhachuun gaheedhuma abbootii amantiiti wanti abbootii amantii ammarraa ka'ee isa durii caalaa cimsee yoo kadhatetu furmaatii argamaa jechuun barbaada. Taaliyyii amantaa fi amantaa walitti buusuuf kaayyoo taasifatanii socho'aa jiran of keessaa saaxillee olaantummaa seeraa kabachiisuuf mootummaa cina dhaabbachuun gahee lammummaa keenya ni baanas jedhan. Warri amantaa fi amantiidhaan daldala jedhanii ka'an musliimaaf ortodoksii ortodoksii pirootestaantii amantii jiru abbaan akka waaqeffannaa isaatiitti amantii waaqeffatamu walitti buusna jedhanii warri adeeman dhaamsin isaanii qabu karaa tokko laayisensii amantiif amantii gidduutti daldalanii ittiin milkaa'an waaqayyo isin kennu mootummaan isin kennu kun hin jiru jechuudha. Obbolaa wal jaallatan uummata musliimaaf kiristaana hangafaa qusisuu yaa'iqoo yookaas eessan warra jedhaman kuni abbaa faana tokko irraa tiqan isaan dhalatan. Xiqqaa amantiidhaan adda ba'an irraa kan darbe wanti jara kana ilmoo adamiif ilmaan addaam irraa adda baasu tokkollee hin jiru. Kanaan nuti dhufaniitu immoo gara fuulduraatti immoo yoo kana goone kaayyoo mootummaa kanaaf isheelessinaa hawaasni isaas immoo ekonomikaan yookaas dinaddeedhaan guddatu gaduma deemaa gadi qummaa deemasa jedhutu kan olfatanii jiru. Ammas taanaan gara fuulduraatti uummata musliimaas ta'ee nuun amantiidhaan waliin koonnu. Abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa godina qeellan wallaggaa akkuma kanaan hojiiwwan boonsaa hojjetan ammallee finxaaleeyyii biyya diiguuf deemaa jiraniif jilgeeffachuu akka hin qabne bulchaan aanaa hawaa galaan obbo Asaffaa Yoonaas kan himan. Gochoonni finxaaleeyyii naannoo Amaaraa keessatti qabamanii jiru mana amantaa gubuudhaan amantaa amantaa irratti buusuudhaan wanti godhamaa jiruuf isa irraa barachuu qabna. Isin abbootii amantaa godina qeellan wallaggaa argamtanii. Fakkeenya addunyaaf ta'uu qabdu. Hormaatni gara carraatti akka jijjiiramu kan taasise akkasumas hojii hangammaatti hojjetame keessatti hirmaannaan abbootii amantaa fi jaarsolii biyyaa taasisan salphaa miti kan jedhan itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa damee godina qeellan wallaggaa obbo Badhaasaa Dhaabaati. Gaheen keessan guddaadha. Hirmaannaan keessan guddaadha. Kan kaleessaa jijjiirama guddaa biyya kana keessatti finne keessatti gahee bakka bu'iinsa hin qabne qabdu. Har'a immoo maalaa goru? Kan kaleessaa caalaa. Jaalalli obbolummaa sabaaf sablammiidhaan addaan hin baasu tokko kan nu taasisu sun kan kaleessaa caalaa cimee itti fufuu danda'u saba jiraata. Hayyoonni dhimma biyyaa irratti ogummaa qabaniin hojjechuu qabu jedhame godina Baaleetti mariin dhimma nageenyaa fi misoomaa irratti xiyyeeffate taa'ameera. Umar Kurkee dabalata qaba. Mariin hayyoota haala yeroo fi dhimmoota biyyaa irratti fuulleffatu sadarkaa godina Baaleetti gaggeeffamee jira. Koree giddugaleessaa paartii badhaadhinaa fi bulchaan godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyi waraqaa ka'umsa marichaa kan dhiyeessan yoo ta'u hirmaattonni siyaadaa fi gaafii qaban kaasanii jiru. Ofittummaan dhuunfaa fi garee calaqqisaa jira kan jedhan hayyoonni kunniin kun ammoo faallaa duudhaa Oromummaa fi karra diigumsaa banuu akka ta'e akeekanii jiru. Oromoon ormaaf wal kennuus akka dhiisuu fi gati jabaa akka waliif laatus gaafatanii jiru. Ufittummaan akka hawaasaatti yookiin akka gareetti kan ufittummaan dhuunfaa yoo jiru kan miidhaa guddaa geessisaa jiru yeroo amma akka gareetti yookiin akka hawaasaatti dhimma hawaasaatiinis ta'uu danda'a waliin hojjechaa hojjechuu kanatti jira. Waliin hojjechaa waliin hojjechuun kun maaliif akka dagaagu taasifame? Keenna kiyya jechuu qabda jijjiiramni kun akkanatti agartee ilaaluu qabna akkanatti ilaalaa hin jiru waan ta'eef. Gaggeessummaa amma kennamaa jiru sirna zamana masaafinti fakkeessuuf warreen yaalan akka jiran hayyooti kunneen kan akeeka yoo ta'u kana irratti qabsoofnee sirreessuuf qophii jabaa qabnaa jedhanii jiru. Mootummaanis gaggeessummaa uummataaf kennaa jiruun hawaasatti dhiyaatee of ilaaluu akka qabu dhaamanii jiru. Yoo rakkoolee kan qabaatan akka sirnaatti wanta sanirraa deebi'uudhaan fuullee yookiin mastawaatiin hawaasa ta'a. Kanaaf rakkoo yoo akka qabnu beekuudhaaf hawaasa wajjin rakkoo maal akka qabnu yaada hawaasa irraa bal'inaan fudhachuun barbaachisaa ta'a. Itti gaafataman waajjira paartii badhaadhina godina Baalee obbo Adoolaa Hirbaa'ee gaafii bal'aa uummanni Oromoo kaasaa ture deebisuuf mootummaan adeemsa eegalee jira jedha. Adeemsa kana keessatti ammoo gaafilee sabooti biroo kaasuu malanis kenna cinaatti deebifna malee ofittoo hin taanu jedhanii jiru obbo Adoolaan. Har'a afaan sunaa miti Oromoo hammataa ta'uusa afaan qofa jecha siyaasaa bareechinee dubbachuuf qofa sultaan biyyi tun nu qofi keessatti guddatee nu qofi keessan badhaadhe. Ollaan keenya yoo hin oolle gaaffii ollaan keenya yoo hin oolle nagaa tasgabbii argachuu waan hin dandeenyeef biyyi tun biyya dhaloota bahuutiif illee tokko ta'uu kan qabdu afaan sagaleessa ta'e biyya afgaleessa taate yoo ijaarame malee
biya abdane sattati yo ijari afato ko fa kabanne mulle da baa ga jenne ke ka ko fa worelis na ka fuskabi biya tana badalina biya tana bidun dan de mi sen sokore jiddu gale sa parti badalina fi bulchan godena bale obbo abdullah kimali ayo to duda fa gesani ila lu ka ba da ijar sa biya ke sette sora ke samba da jidani juro akka wala ilancha siyasa kitika kome fi jala arkutitti of jala ko halale dimma biya ijaru terran fa chuka biya mutu gaddesai biya mutu bulchari ayyo tani jabaradda ka jidan obbo abdullah kim hirmanna o wa ijarsa ethiopia ke setti tasiftanis jabesa jidan ijuru qorando qanno gaddesu na kuma jumutire ubanno hawasa gaddisu hawasa ballati kuma ke ngeja ubanna siyasati ratti garagaru ma ballati kuma ke ngeja isarana chinsu gara to ko tisisu walti tesina lecho ndande yero hunda jibba siyasa jibbisa kuma ija tunu fande wajib ku kofa siyasni galma ka wun injiru ija banande adunya lalu kam ija banande biya lalu kam ija banande enumma ke naske zate impol ke kutu kam kana ubanu awasa chutsu baka musini kamulina wasa gudina jimma fi magala jimma imota nagenya fi misoma ratti motuma walin cimna ni hojjenna jadan tasfaya damma balina sakattanutti kope siram Mari kan ratti abbotina manta manguddon nibiya hadolin sinkefi hasnika mole adada rawletti dufan akka godin chatti galma gud college technology university jimmat mariyatani jrum amulen hasa magala jimmar rawletti dufan mo galma college konna university jimmati mariyatan irmatton mari kana anoli digdemi tokko godin charra rawletti dufan dargagesi fi dargagettin keny meshaum nota badi akka intanef charrawji umufi misoma kenya safisisa nagenya biye kenya ni tiksina jidan e janno dan adde kenya ittikenninet e ganne namni tokkonu ke sababu ndandaw addas tananin baw mesham mamide te dufe deche tana male woyane sagar sivne darbina annama gize sene lole ke sai motumman kun motumma demokrasi dam filame ommanni situna bulcha situna ta ajede olbase ommata demokra motumma demokrasi filame motumman kun nageenya ummata isa file eegu dirqama qaba nageenya mata keenya aya manuti keenya inqabsoobna ulfina kana ofirratte eegu qabna amma serrede deebiseemten kaasu barbaad kanaaf wallala keenya hagorfan ijolle keenya of jaratte haqaban isa bakke jirun gali hajin ofitta qabnu gali yogalte siyoya gali jeda majira gali jenne kana himu qabna Fita bayi sakayole jijjirama hiroamma argamedaf gayin qamole hawasa kannina kadargaggo ayyota abboti amantam boti gadafi abboti qabenya murte sada kanjiran gatama wajira parti badarna godina jimma obbo masrata ilutim siyasa fin aleyi kan kenya male sayu sanagegesu nu rejiratu giddu gana kanthe pragmati hunda kanammat hunda kandandau ilmo namati kabaja kankam amanta hunda bon kituma kanken sabab sablammi hundu mayu itte akade bulchan godin jimma obbot jani nasir wontotni ummatar raegam misoma keset hirmachu nagenya nanno kesani tikfachu dajedan olla kesen saba ammachu obbolumma ba yisu furumma ba yisu ijarre kanyo hinidachim malidachim ne misoma takkan ka kawidachim ne dargagodu bartot ummata kenya hundayyu malidachim ne nagenya kan nanno sa olla sa ijarame egetu Ifum walfakkaatuun magaalaa jimmaatti abbootiin amantaa maanguddoon abbootiin gadaafi haadholiin siinqee fi hawaasni qaamota garagaraa marii taasisaniiru. Hirmaattonni marichaa humnoota badii biyya jeeqan saaxilee nageenya naannoo keenyaa ni eeggan jechuun dubbataniiru. Namni hunduu itti yaaduu qabaa ambaasaddara nageenyaa ta'uu qabaa dhiiraaf dubartiin itti yaaduu qabaa mootummaan immoo rakkoon osoo hin ka'in hin ka'aaf laphee baachuu qabaa keessatti wannan amaalaa isiniin jedhu miidiyaan garagaraa yeroo hedduu kana. Wan fintale yitte keke woni daddabar saajiru jira woni ummata kakaasu adara amana media kana nu ega dalota kana mo duddu basaajiru kana gorsuudan barsiisuudan warabiya kana diiguudaf karurfatani kan kana duka kasaini rire gone biya tokkitti qabnu kana biya jalala biya tokkumma biya misoma misoma she guddifatte iyu majalaba tokkata nu ratto jechu qabna lammileen hundi nageenya misoomaa fi badhaadhina Itoophiyaatiif waloon dhaabbachuu qabnaa kan jedhan immoo kantiibaa magaalaa Jimmaa obbo Najiib Abbaa Raayyaatiin. Qaama mataa uummataa ta'ee uummata qabee jirudha waan ta'eef
ofi saniti hubannu sirrite argatani irmanna sirrite akkatasisan ofi ummatalle hubannu qabsisani ummani khara sirrite hoji nagenya hoji dinagde hoji awasumma kiset akka nirmatuf marikan akka godinafi akka magala jimmati ibsa jenno abba qabti sagali dimmot nagenya misom obbulumma fi tokkuma ummata cimsurratti bafachudan tumuranirum.